Maal mucaan kun maal ta'e moo? Maal ta'e dhiiroo? Sababa maal ta'e? Matoora kana naa gabe. Gabbu'eetiin laala. Maal ta'e? Ni dhukkube. Yaa maal ta'e dhukkube? Ni dhukkube. Yaa maal ta'e yaa? Ni dhukkube. Ni dhukkube. Mee mudur maal taate mee ati mee ol kee mee mudur si ati hafuu guddisuu jirta maali maal taate zaman kana maal taate ma aa jechaa ol taa miti dubbadhu haa maali waan si gaafa nu deebisa haa bara hafuu jirta kilabarra hafuun seeraa miti. Barsiisaa bar dhiifamaa dhiyoo tana nin fuudhe sitti nimuu sodaadhe. Eega fuute silaa bar nutti himtee nuti akka gahee kilaba keenyatti boo qabna bakka takkatti silaa dhaynee silaaluu qabnaa nuti. Bare barsiisaa nin sodaadhe isinin qaanfadhee sodaadheetumaan isinitti himuu qaanfadheetumaan inni isinitti himee jira. Aya silaa qaanfachuun qabdu ture nuti obboleeyyan keeti waan taateef saniif amma dhugumaan fuute. Ee dhugumaan hin fuudhe barsiisaa. Dhugumaan moo? Dhugumaan hin fuudhe ma. Fuute gaama? Fuudhe. Fuute? Fuudheetu jedhama. Aya akkana gaa bakka du'aa'ee sii goona warra wajji bulu rabbi si haa godhuun siin jedha. Ayyee gaashaa Allah amiin amiin hin jedha. Amiin amiin bakka kalaas taate ta'a. Haa Bakar keenya. Oh. Yaa gurbaan muduur tokko gizee baay'ee qaadhimaan teessan fuudhee yeroo baay'ee karaa kanarra deemanii mee akkam godhu qabna mee akkamitti irraa fuuna? Ha? Akkamitti irraa fuuna? Ni fuudhe. Ee akkamitti irraa fuuna mee? Ni gargaara akkam godhu amma. Aboo san boksiin dhiyeetu nu jirti mee akkam mataa kana keessa gaddeetiin akka laa akkatti bakka isumaaf miyyoo san isarraa darbee miyyoo san fidee dhufaan siin jaati garuu san booda nan dagatin. Siin dagadhu. Hayyee. Ayyee. Oo kabajisa. Yoo. Ficoon jaa dhiyan gurbaan mudur jedhisan. Fuudhe akkamitti irraa fuudhe san? Awwa anuun dhageenye erdumaan tanaan dhagee. Hin dhageenye? Eh. Duuba akkamitti irraa fuudhe amma? Awwa duuba obboleessi kiyya anuun dhageenye barra. Irraa fuunam irraa fuuna boo. Hundi hin qushaayira. Awwaajisi. Yoo Bakar keenya. Akkaan jee. Waggaa gurbaan sun biyya fide. Ati elaa kanarra ciisaa dura ciisaa. Dura ciisti. Nuti sanbooda simu. Dhufnee maal taanee gara isa galchina. Mucoon yaa'ee sanbooda irraa fuuna osirraa. Taate. Mudur san miyyoo fuudhee san dhufe gaa kunoo. Dhufee jira. Eh. Haa nu haasa gaba qaba. Ati elaa geessu ni ciifta kanarraa. Miyaa isaa bakka amma. Ati gachis. Maal taate yoo? Maal mucaan kun maal ta'e moo? Maal ta'e dhiiroo? Sababa maal ta'e? Matoora kana naa gabe. Gabbu'eetiin laala. Maal ta'e? Ni dhukkube. Yaa maal ta'e dhukkube? Ni dhukkube. Yaa maal ta'e yaa? Ni dhukkube. Ni dhukkube. Way mataa tiyya. Eessa kutee? Way miyyoon gaddumaan fuudhee eessa kutee? Matoorri maal naa godhe dhiirana dirjii dhaqqabadha. Awa baga irraa fudhatte gaa. Ayyee kottaa baga iddoo egaa bashannanaa deena. Ayyee bakka taate deema. Eessumaan kutee? Way eessumaan kutee? Kottaa taasilee. Taa. Milkoo inni irraan tanaa. Ati osoo si yaaddu yaa obsinaan tiyyamee mucaa mudir samee akkamitti heerumte? Hin beeku maalti si beeka mudiin wahii jalaa wayya maalti si beeka hin beeku ansi. Ayi. Maal jechuun? Maal jechuun maal? Akkas yaadu hin beektu ansi jechuun waan hin ta'in beektuti. Shinti beeksisa keessan kanaa ture gara obboleettii tiyya. Hin beeku ansi. Mudiiruma hin beeka. Ayi akkamitti? Hin beeku. Sin beeku jettaan isa. Mee taa'e isin haasisuu tani galla. Taa'e mee. Amma isin xiyyaaree jirti haa? Ante hin ta'u akkamitti hin ta'e hin ta'u dante ante nama mudiin ilaa hin ta'u dante hin ta'u. Dirqamatti lee akkanatti jira tura. Akkasitti hin ta'u laa. Akkanatti Hin ta'u akkasitti. Ayyaa. Ayyee. Eessa keenya taate? Galgala tokko na bira bulti galgala tokko si bira bultuu ba. Rosnurra baalage ati maal beektu? Camlaaqaa. Maali inni dura kufee siin galgala tokko na bira buluu qabda. Rosnurra baalagee dura ijoollee osoo hin gahin qoree baasu. Maal beektu ati? Camlaaqaa. Ni maraattani edda. Ni maraattani isin yoo maraattan waan biraa barbaadda dhaadaa waan biraatiif deemtan hin deemaan achi gara na gadhiisa achi. Achi hin deema. Hin deema achi na gadhiisa. Way isa geessan na jala. Way isa geessan na jala. Dhiiroo garamumaan kutan barbaade du'e osumaan isii barbaaduu miilli narra dhukkube eessumatti hin barbaaddadha dhiiroo. Karaa kamiin laalladha. Ay. Aboo gurbaan gowwaan san ni beeku. Mee kaan irraa yoo. Gowwaa jettaani gowwaan si. Aboo kabajisa. Gurbaan amma lafaa gajjaati. Kaasii fi hambaa keessa qabeera fida. Ayyee. Akkana isse way muduur kiyya dalaydiya. Aboo koo kabachiisa fi hambaa shalleen du'ee jedhi. Mee kaa afuutu fi maasasa mixaanni. Kaatee qabee. Ayyee raadna. Saree kee godhu kee tegi. Aboo makara jaalfalaani mee kaatee ka. Dhaabbata dullatti dura sirraa dhee dhufa. Dutta biyya nana bifne billaa nana dura qabin hin dhiisa takkitti. Ammaan si qabaame yoo. Kota keelle fatisoo amma waliin isin jijibsa. Aboo ijoolleen dhumte mee deemitti dhagi aboo. Mee deemma reefu dura akkatti hin baanaan jette. Siddirra xanyaa tana qabaa kee itti dhigaa warri keenyaan immoo qofa qabanni haadha abbaa haa qoodhaa ilma tokkicha kan na qofa qabani. Beekaa itti dhagi beekaa hay gaarii ta'e kan siin jedhe. Meetumaan akkanumatti jettee kaa otoo halkan tokkicha wajjin bulle ati mee ati isii biratti fuudhee Oromoo deena malee hin qabdu. Kuuleen du'e. Ammaa irraa fixaame. Way sidaani. Maal na dhaabboota ijaalatii waan isaan dalaguu deeman hundi of bar faraqa faraqa maal maali jedhanii bakka ispoortii sanuu baratte bakka ispoortii sana geessan illee nin galmaa. Kottu amma ni aana sagantaa itti aanu galmoofta. Mee as bakka. Wayyaa obsinaan tiyya. Anaa dheengadda si fuudhe. Isaan uummanni hattoonni na harkaa si fuudheemi. Ispoortii waan na fayyadde garte. Qallaaliin sin fayyadne wallahi baga irraa na fudhatte. Waay waay waay.